Barnoota barnoota. Rabbiin hogguu rahmata sii godhuu fadhe, sii toluu fadhe, ammas ka manguddummaa sii dhaabbatu sun kabajuu hogguu fadhe, ati magantaa abaluu dhaabbadhuu jaalla. Manguddummaan namaa hayyaman gaafattu bar dheeyxeetuma aboo arras irra jige gaa magantaa waraabeessinuu nyaanneettan. Manguddummaan rabbii akkasii miti. Hayyama rabbiitiin malee hin taatu. Idan magantaan eenyurraa barbaadamti? Rasuulallah shafaa yawmal qiyaama siyaamannaan jahannamuu ni dhaama. Akkana je'ee shafaa rasuularraan barbaadu. Nabi Muhammad ammoo wayi rabbii ree ergamaadha malee. Maaliifin isa yaammadha? Na gabbaraa jechuuf nu dhufe. Na yaammadhaa jechuuf nu dhufe. Barnoota barnoota. Dhaadhaamsa abbootaa. Waadaa waliin fuudhee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتو تخينيا kanneen kitaaba kashfu shubahaati fi tawxiid hordofaa jirtan sagantaa yookiin kutaa 12 dabarsinee arragaa kutaa 13ffaadhaatiin walitti dhiyaanne qabsoo keessa deemuudha jirra gaa. Yeroo akkana jedhan akkana je'iin, yeroo akkana jedhan akkana je'iin jenneeti keessa deemuudha jirra. Idduudhaan wayiin isin yaadachiisuu fedhe irra. Wayiin isin yaadachiisuu fedhe yeroo maali falmaa isaanii kana hanga guuttattuu wajjiniin falmaan seenin. Maaliif namni leenjii osoonii fi wal faana hin fixanne leenjii gosa takkaa fudhatee yookiin lama fudhatee guutuuf fixadhe jechuun ta'u. Akka nama afaan namaa yookiin loqoda haasawa namaa tokko niin bara ji'ee takkuma baratee takkaan qabsoos yoonii fi wulii baradhe ji'ee ni caba. Namaatiitu gaafa dura afaan arabaa kana na barsiisaa ji'ee jeni beeyta. Afaan arabaa irraa shatamanii qataltuma bari ji'een. Na arrabseetiin ajjeesee jechuudha hiikkaansaa shatamanii qataltu. Na arrabseetiin ajjeesee bilcheeffate osoo karaa deemuu nama tokko ka du'e irra dhaqee yeroo nama du'e arke sila akkasaatti gaa afaan arabaa ni beeka biyya arabaatti namaan itti yaama jeeti shatamanii qataltu jee jechuudha. Shatamanii qataltu na arrabseetiin ajjeese jechuudha. Akkasitti itti dhufanii lash qatalta jennaan shatamanii qataltu. Maaliif ajjeefte? Na arrabsinaan hin ajjeese. Mataa qatalta. Yoom ajjeefte? Shatamanii qataltu. Na arrabsinaan hin ajjeese. Ammanuma ja'a. Akkasitti fuudhanii shurxaadhaa wajjiniin gaa poolisa fuudhanii bakka qorannoo geessanii afaan tokko isaa hammana malee dubbatu dhabnaan nama afaan isaa beeku jecha isaa kana galuuf barbaadanii gurbaa kana maaliif ajjeefte jennaan lakkii ani hin ajjeefne jedhe. Bar jechi ati jechuu jirtu kun shatamanii qataltuun na arrabseetiin ajjeese jechuudha. Alla jee amma mataa qabate. Ambar gaafa duraatiin afaan arabaa na barsiisa jennaan ammanuma na barsiisanii sila akkam jechuu keeti. Gurbaa kana osumaan deemu jiruutiin karaadhatti isaa du'e erke jechuu kiyyaa jeen jechuudha. Akkasitti yoo uummata akka fudhatte halaaka if geessita. Amma wantoota sagantaa teenya ilaa 12 dabarsinee har'a 13. Kutaa 13 kana keessa waan dabarsine keessattuu karaa boodaa kanatti eega falmaan yeroo akkana jedhan akkana jeen yeroo akkana jedhan akkana jeen jennee seenne waan agarre tana kana qabatteetuma kan har'a dubbachuu yaanuus itti deemtee fixxa malee falmaa wajjin seentu. Yoo nifi seente ka wajji seentu eenyu? Ka hiriyyaa keeti. Yoo nama hin baratin ta'e nama akka keetitti hin baratin qofa shirkiin baanan tanuma tabiraatii miti jettaani akkami shirki jennaan akkana shirki akkana shirki jettee itti himuu ni dandeessa. Laakiin nama immoo falmaa sirra barate hanga humna akkasaa hortuu barnoota akkasaa meeshaa akkasaa godhattu wajjin hin seentu. Akkuma namni keenyaa'u xillee dhagaadha duultuun ta'in siin jedhu sanii Yoon fi namni kafalmaa sirra guddatu tahe toohidallee maqaa balleessitee ifillee maqaa balleessitee ifirrattillee laayixee namarrattillee laayixee isa sanillee jeenuumsitanii haqarraan jiraa akka inni ibseehu goota. Saniif akka akkas hin taane itti qophaa'e. Amma gaa kottaa barnoota dabre keessatti maal jenne ani rabbi malee waan biraan gabbarree yeroo roobni dhabame hujuba jala muka jala dheenne yookaan tulluun rabbaane yookaan fi namni nurraa maraate fayyaa dhabe ooliyaa bira dheenne akkasuma ammas bakka waa laaltu deddeemuun kuni ibaadaa miti ja'aa jenne. Hayyee akkana taanaan ibaadaan waan taate himii ja'an jenne dabarsine gaamma. Amma walii maal jetteen sii jecha tokko jeef. Qaayidaa namni baaxila irra siin falmu kun jecha kan keetirraa waan takka laaleeti. Ahaa akkas jechuu keetii siin ja'a. Siitu maal jee bar warri ammaan duraatis magantaa shafa'aa barbaadumaa fi haanu shafa'anii haanu manguddummaa nuu dhaabbataniif guyyaa qiyaamaadha ooliyaa bira deemanii ati yennaani waa ja'a duuba yoo kaja'u taate midhaggeeffadhu fa'in gaala yoo jee. أتنكر شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وتبرأ منها جامع بواتي شفاعة رسول إنكارتا أتنكر شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم أتمن قدوم رسول ربي إنكارتا وله وتبرأ منها الراجل كلويتا هيون شفاعة بربادي بديدا من قدوم ما نبي ما يوم بربادي بديدا سينجا مغاتان الراتان كتبه دوران sadi dabarsine ta afraffaadha barnoota keenya kan 12ffaa keessatti dabre arra 5ffaa irra jirra akkasin naa qabadhu waan inni jiru. Ati magantaa rasuulaa duuba ni inkaarta? Hay kunoo hadiisa keessatti guyyaa qiyaamaa Aadamit dhaqanii Haawat dhaqanii Aadamit dhaqanii Nuuxit dhaqanii oofe. Ambiyoota dhaqanii osoo itti dhaqanii Nabi Muhammad dhufanii alayhi salaatu wassalaam akkasin magantaa waji'e. Ati magantaadha diddaa siin ja'a. Faqul jiin laa unkiru haa hin mormu walaa atabarra'u minhaa irraa illeen qulqullaa'u jettan. Ani siidhaa shirkiidhan jenne afaan nammeeysin jettan. Bal huwa sallallahu alayhi wasallam ash-shaafi'u al-mushaffa'u wa arjuu shafaa'atahu. Inumaatu ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam dhugaa الشافع مغنتا دابتادا المشفع كما غنتا لين اسافودمتو وارجو شفاعته مغنتا سالين خجيلا يتان نين خجيلا چون اك ربي مغنتا سانا خنوغا نين خجيلا نين ابددا من قدوم ما سانين خجيلا ملي الران قل قل ولكن الشفاعة كلها لله تعالى قراغي يرفت كان جنة ولكن أمو الشفاعة ولكن الشفاعة أمو مغنتان كلها هندسيتو لله تعالى ربي ربي قلته قفا فيه كنو ربين قل لله الشفاعة جميعا سورة زمر آية 44 الرتي قل جي يا محمد يا نبي يا محمد اتهمي لله الله ما في الشفاعة مغنتان جميعا هندنو ربي نكنا جي مغنتان تربيتي يتان من قدوم ما نبي محمد سن ربي الراهن بربادا أيه ولا تكون إلا من بعد إذن الله تعالى إسين سنو إيقايم ربيتي مليهن تاتو يوني في ربين أكا نبي محمد عليه الصلاة والسلام نامغنتاو ربين هياميف ملي هيام ربيتي ملي نبي محمد akkasuma ammaas khabiraatis nama gantaa'uu hin danda'u. Ragaan kana kamaa qaala azza wa jalla akkuma rabbiin ol ta'e jedhu man dhalladhii yashfa'u indahu eenyuutu mee isa bira magantaawa illaa bi'idnihi hayyama isaatiin malee jedhe. Manguddummaan ooliyaa haa ta'utu ooliyaa sheexanaati migaa ooliyaa rahmaaniin baana ooliyaa rahmaan hin jirtu namni jeen jiru hubadha. أولياء الرحمن في أولياء شيطان غراغرما قبدي أولياء الرحمن نما ربي أمانه هون دين دبرسنه مره Manguddummaan ambiyaan sii dhaabbattu ta ijoolleen isii daa'imaa dhumte tan shafa'aa jennuun ka ta isiin sii dhaabbattu tan dalagaan tee sii dhaabbattu eegaa soommanni shafaa dhaabbata je akkasuma ammaas oofigaa namni gaggaariin hundinuu namni ijoolleen isaa ammaas hifzii qur'aanaa qaraasifate ijoolleen isaa guyyaa qiyaamaadhaa fira isiidhaa hundaa fi magantaa dhaabbatte kaja'u san ka waa'een shafa'aa manguddummaa dhaabbatu san manguddummaa addunyaa tanarraatiin adda hubadha. Manguddummaan rabbi dhaqanii fi tanamaa adda. Bar tanamaa kani ati nama kana ariitee dalayduu ta'e ta'uus laal. Ariitee yookaan barataa kee ta'us ariitee yookaan hiitee ilma kan kee ta'us hin fuusisu jettee yookaan ariiteeti. Namni jabaan si dhufe aboo magantaa waraabeessinuu hin nyaanne magantaa dharra siin ja'a si dura taa'e ah jetta duubati aboo kamiin si godha ree kamiin si godha gaa aboo dhiisi namni akka hin qabne nama akka qabuuni wal nama dhorka hantuuta baarree irra deemu baarree jecha dhabanii sumaaji'eetiin magantaa fuudha jetteeti manguddummaa fuudha jetteeti namuma harkaa isaa silaan dandeenye dhageettii isaa silaan dandeenye akkamiin taa'ee jettee dirqamaan kabajaa nama kabajuuti jechaa boota. Manguddummaan rabbii akkasii miti. Rabbiin hogguu rahmata sii godhuu fadhee sii toluu fadhee ammas ka manguddummaa sii dhaabbatu sun kabajuu hogguu fadhee guddisuu hogguu fadhee karaamaa isaa san isa kabajuu isaa san mul'isuu hogguu fadhee ati magantaa abaluu dhaabbadhuu jaalla hayyama rabbiitiin malee hin taatu. Manguddummaan namaa hayyama hin gaafattu bar dheeyxeetuma aboo arras irra jige gaa magantaa waraabeessinuu hin nyaanneettan. Rabbiin akkasii miti. Rabbiin ogguma sii rahmata godhuu fadhee sii ajaje jechuudha. Saniifuu qaayidaan ka jiru manguddummaa Nabi Muhammadii fi alayhi salaatu wassalaam kabiraatii sii dhaabbachuu irraa barbaaddu rabbi irraa. Maaliif qul lillaahi shafaa'atu jamii'a magantaan hundinuu Allahaa fi jee isaa harkaa qaba. Ammas hayyama rabbiitiin malee hin taatu. Man dalladii yashfa'u indahu eenyummee rabbi bira magantaawaa jaa rabbiin ni jira hin jiru jaa illaa bi'idni hayyama rabbiitiin malee. Walaa yashfa'u nabiyyu sallallahu alayhi wasallam fi ahadin Nabi Muhammadiis tahee kabiraatiis tahee nam tokkoof hin magantaa'u illaa min ba'di an ya'adana Allahu fiih. Eega rabbiin hayyama godhee nama sanirraa jaalate malee. Kamaa qaala azza wa jalla akkuma rabbiin jedhutti walaa yashfacuuna illaa liman irtadaa nama rabbiin jaalateef malee magantaa hin seenanii jedhe huno. وهو سبحانه ربي نس كل كلا لا يرضى هنجالته إلا التوحيد توحيد خنا ملي إذا تو كتشوم سو ملي هنجالته ورا شركي رنجالته ربين كما قال عز وجل لكم ربين جئتو ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. إيه نمني وان إسلام من تهن أمنتي راج أمنتي في بربادي إرانك بلمو أن الرنجالة دوجي irraan qeebalamu jechuun irraan jaaladhu jechuu bar akkana laalaa gaamma wanni ragaan warri shirkiidhaa fidatu keessaa takka shafaadha. Wanni inni jedhu shafaa rasuulaati yooni fi ooliyaa bira dhaqanii ziyaaraa bira dhaqanis guyyaa qiyaamaatiin si shafaa uma jedha guyyaa qiyaamaatiin si shafaa isin ziyaaraan ziyaada isin anuma koottaa isin ana qabadhaa anaatiitu awliyaa isinii qabataa jaa isin rasuula qabadhaa jaa yoo fadhe isin awliyaa qabadhaa jaa kunis wanni inni jedhu shafaa rasuulaa barbaanna shafaa awliyaa barbaanna akkuma guyyaa qiyaamaa na shafa'u jedhan rasuulin an shafa'insa ji'e nama kakatu jira bar shafaa rasuulsa ji'e nama kakatu jira manguddummaa rasuulaa ji'e nama kadhatu jira waa'ee manguddummaadhaa guyyaa qiyaamaadhaa dhugaa manguddummaan ni jirti. Laal malaayikaan ni manguddooti. Manguddummaa siif dhaabbatti. Ambiyaan siif dhaabbatti. Akkasuma ammas ulamaan siif dhaabbatti. Ooliyaan siif dhaabbatti. Ijoolleen daa'imni Osoo fi hin gahin addunyaa irraa deemte ijoolleen muslimaa ka manguddummaa ni dhaabbatti. Akkasuma ammas namni gaggaariin siif dhaabbata. Ati nama gaarii taatu namaaf dhaabbatta. Walaakin ammoo ulaagaadha qabdi. Shir taate ta duraan duraati ka harkaa qabu magantaa rabbii harkaa qaba. Magantaa namni har'a walitti dhufu yoo taate nama harkaa qaba. Sana ammoo rabbii harkaa qaba. Kunoo rabbiitu suuraa Zumar ayata Qur'aanaa keessatti jechuudha. Qul lillaahi shafaa'atu jamii'an magantaan hundinuu rabbiif ije. Isaatiitu manguddummaa dhaabbachuu dhabuu harkaa qabu rabbi. Takka. Ammas hayyama rabbiitiin malee hin taatu lammaffaa. Yooniif inni hayyame malee hin taatu. Rabbiin maal jedha? Man dhalladhii yashfa'u cindahu illaa bi'idhnihi. Hayyama rabbiitiin malee kan rabbi bira magantaa'u ni jira jecha hin jiru jechuudha. Lama. Laal harkaa qabu rabbi. Hayyama rabbiitiin malee hin taatu meeqa? Lama. Kan rabbiin hayyamuuf saniis nama rabbiin jaalate malee hin ta'u. Nama rabbiin jaalatee fi nama jibbuu fi rabbiin hayyama godha. Nama rabbiin jaalateef ta'a. Kunoo kanarrattis walaa yashfa'u nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nabiin rabbiitii fi khabiraatis walaa ghayru jettan khabiraatis fi ahadin nam tokko keessatti hin magantaa'u illaa min ba'di an ya'dana Allahu fi wa yarda jettan eega rabbiin hayyama godhee jaalate malee jechuudha. Kunoo kamaa qaala azza wa jalla rabbi ja'a walaa yashfa'uuna illaa liman irtadaa nama rabbi nama jaalate nama rabbiin jaalateef malee magantaan dhaabbatanii jira. Laal ta duraa harkaa qabu rabbi. Ta lammaffaa hayyama isaatiin malee hin taatu. Meeqa? Lama. Ka sadaffaadha rabbiinis hayyama hin godhu eenyuuf malee nama jaalateef malee. Meeqa? Sadii. Ta afraffaa eenyu jaalataa hafe ammas. وهو سبحانه ولا يرضى إلا التوحيد وأهله. توحيدا بورا توحيدا مالين جالة ربين. أفوري. أفران كنان لال مغنتا خرقا قبو ربي تكا. هيا مساتي مالين تاتو لما. يونيفين نمن جالة مالي هيا مسانون قدو سدي. ورا توحيدا مالين جالة أفور. رقان كنا ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. نمنوان إسلام من تين أمنتي بربادي. irraan qeebalamu. Waradiitu lakumul islaama diina islaamummaadhaan amantiidhaaf isinii jaaladha jee. Islaamummaan maali? Al-istislaamu lillaahi bitawxiidi hiikkaan isiidha. Tokkummaa rabbi tokkichoomsuudhaan rabbii butamuudhaatu islaamummaadha. Saniif warra toohidaa fi warra toohidaa malee rabbiin hin jaalatu. Saniifuu karaan shafaatti barbaadan karaa toohidaati malee karaa isa gabbaranii nama tokko rabbii gadi gabbaranii shafaa barbaaduudhaa miti manguddummaadhaa miti jettan jechuudha. فهمتنا فكات. فإذا كانت الشفاعة كلها لله إيجا مغنتان هندنو ربي افتاته ولا تكون إلا من بعد إذنه إيجا هيما ربي تماليسا تاني ولا يشفع النبي صلى الله عليه وسلم ولا غيره في أحد حتى يأذن الله فيه إيجا ماس نبيني في خبراتيس نم تقف خمن قنتم ما هنسين نتهن هم ربنا هيما قلت ولا يأذن الله تعالى ربي سيما خنقون يغته إلا لأهل التوحيد والتوحيدات ملئ تبين لك سيف بهغا أن الشفاعة كلها لله مغنتان دين ربي افتهون فسيبه فأطلبها من والرب الرائم بربادة أكملت الرب الرائم بربادة فأقول نينجا اللهم لا تحرمني شفاعته يا ربي مغنتا رسولانا دوركن غانا نونجيسن اللهم شفعه فيا يا ربي سغنا نخيزك كما غنتاو غدي يا ربي رسولها غيا سنا مغنتاو غدي يا ربي اوليوتا غيا سنا مغنتاو غدي يا ربي علماء اوتا في ورغ الصالحوتا ورغ غاريدا في دلغاتيا في صومنا خيا صلاه خيا في هنداو خغيا سنا مغنتا دابتنا غدي يا ربي akkana jeetiin rabbi irraa barbaadaa rabbi yaammachuun rabbi kadhachuun ibaadaadha rabbi cinaa nama biraa hin kadhadhu tana keessattis وأمثال هذا فكين كناتي سدو دغا وأمثال هذا كثير دعائي فكي كناغا اللهم إني أرجو رحمتك وأن تشفع في أولياءك وملائكتك حتى أتلنك guyyaa qiyaamaa maal jedhe nabiyyoonni magantaawwan maleekoonni magantaawwan namuu Magantaa tiyyaa hafee je'amire. Atummaanuu shafaanaa dhaabbachuudhaan sirraa kajeela yaa Rabbi hoo. Akkana afaan je'a malee rasuulaan na shafaa je'ee rasuuluma nan dhageenye kanan garre kana biran jirre rasuulallah shafaa yoomal qiyaama siyaamannaan jahannamuu ni dhaama. Subhaanallah. Akkana je'ee shafaa rasuularraan barbaadu. Maaliif? Yaa Rabbii kiyya Nabi Muhammad kanaa magantaa godhi yoon jee Rabbiin jiraataa zalaalamii na dhageekaa. Nabi Muhammad ammoo wayi Rabbii ree ergamaadha malee. Maaliifin isa yaammadha? Na gabbaraa jechuuf nu dhufe. Na yaammadhaa jechuuf nu dhufe. Wanni inni dhufeef Rabbi yaammachuu nu barsiisuuf nu dhufe jechuudha. Waziifaan isaa ergaan isaa ana yaammadhaa osoo hin ta'in, ana kadhadhaa osoo hin ta'in, ana gabbaraa osoo hin ta'in wanni inni dhufeef maali? Rasuulli wanni dhufeef maali? Rabbii isa erge san yaammadhaa nu barsiisuudhaaf dhufe. Kana jettaan jechuudha. Amma gaa mee tanaan gulaalee mataas walisii qaba. Yeroodhaati jetteen waan Rabbii gadii warri si duraatiis wanni yaammatuuf, wanni kadhatuuf, wanni gabbaruuf magantuma isaanii barbaadaa shafaadha barbaadanii yennaan mirqaaneeti. Hee ati shafaan rasuulaan jiru jetta, ooliyaan shafaan dhaabbattu jetta, manguddummaa rasuulaa mormita. Hee ambiyaan shafa namaa dhaabbatti, na shafa rasuulli na shafa. Akka bir rasuularraa shafaa barbaaduun shirkiidhaa hoggus hin je'e. Deebisaa maal jettaan? Lakkii jettaan. An shafaa rasuulaatiis hin mormine, irraayis hin qulqullooyne, magantaa isaanillee hin kajeelaa. Laakiin kan inni irraa kajeelu Rabbi irraa hin kajeela malee isarraa hin kajeelu. Kase maaliif Rabbiitu maganta shafaan manguddummaan hundinuu ta Rabbiitii jedhe. Saniifuu yooniif Rabbiin naa hayyamsiise malee inni nuu manguddummaa naan seenuu Rabbi irraa hin kajeelaa. Maaliif jennaan Nabi Muhammadii fi alayhi salaatu wassalaam kabiraatu hayyama Rabbiitiin malee magantaawanii Rabbuma saniin akka hayyama isaanii godhu kadhadha malee maaliif isaan kadhadhaa jettaan. Ammas hayyama Rabbiin hin godhu nama jaalateef maleedha. Yaa Rabbi namuma jaalatte sanuu na godhiin ja'a. Namnummaan jaalatu sanuu nama toohiida qabu toohiida saniin qabadhaa. Nama arra Rabbuma qofa yaammatee isuma qofa kajeelee isuma qofa irratti hirkatee islaamummaa sirrii dhaqqabate Rabbiin jaalata malee nama isa cinaa waan biraa gabbaru kan rizqii isaa nyaachaa ni'imaa Rabbii nyaachaa ta Rabbiitiin bobbahee galaa ta Rabbiitiin koflee taphataa nama galata galchu san Rabbiin hin jaalatu jettaan jechuudha. Rabbiin ka jaalatu toohidaa fi warra toohidaa jaalata. Saniifuu an waan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam harkaan qabne isarraan barbaadu harkaa qaburraa hin barbaada. Eenyurraa? Rabbii guddaarraa hin barbaada. Yaa Rabbi yoo magantaa ooliyoota keetiin han dhoorkin. Ooliyaa guettuchin kutinga. Ooliyaa sheexanaa kan mataa gudureeffatee maali tulluu gubbaa dhabbihee ana ooliyaadha ji'ee inni kutu ilma isaa bakka kaayee ilmi san deebu kaan bakka kaayee taa'ee ziyaaraan ziyaada ji'ee bal'ifatee taa'u sanii miti. Dabarsinee turre gaa kun waan irra deddeebi'aa oollu hin qabnu. Yaa Rabbi ooliyaa tan ta'e qulqulluu akkasuma ammaas uummata gaggaarii shuhadaa warra shahiidee warra karaa kan kee keessa warra eegame siddiiqiina warra dhugoomse haafiztoota warra sibiraa waa qabu muxsintoota warra akka waan si arkuutti Rabbi gabbaraa dabre san yaa Rabbi magantaa isaanii naa kan dhigaa shafaa isaanii keessa na dhaabi guyyaa san ji'eetiin Rabbi irraa barbaadaa jettaan jechuudha. Idan magantaan eenyurraa barbaadamti? Rabbi irraa barbaadamti jechuudha. Ooliyaa irraan barbaadamtu jechuudha. Sheeka irraan barbaadamtu jechuudha. Si galee ka du'e irraan barbaadamtu jechuudha. Ka jiru irraan barbaadamtu jechuudha. Ka du'aa du'a hin qabne jiraataa zalaalam ka du'a hin qabne eenyu Allah isarraa barbaadde jechuudha. Saniifuu eega magantaan hundinuu ta Rabbii taate eegaa nam tokko hayyama Rabbiitiin malee kan hin magantooyne ta'e eegaa nabiin fi sallallahu alaihi wasallam kabiraatis nama Rabbiin jaalateen malee kan magantooyne ta'e Eegammas rabbiin sanuu warra toohidaa malee kan hin jaalanne ta'e an toohida qabadheetiin isuma qofa tokkichoomsaa jettaan jechuu. Laata gaa فماذا بعد الحق إلا الضلال. Laata eega haqa kanaati ammaas jallina malee wanni hafe ni jirti. Laata wanni jiru ni hafte. Hafte ammaas maaluma ji'a laata? Maaliif bar wayi gartanii warri waan kana jaalala ooliyaa kanaan ooliyaa yaammachuudhaan akkana qabame kun sagantaa tana illee dhaggeeffachuun fedhu bar. Silaarraa ooftee fedha laal. Silaarraa ooftee xaabiyaa biraarra geessitee fedha. Ni iitaawa jee yookaan keessa haasawa wanni beektu laal. Yoo isin bira jiraatellee akka ofirraa eegdaniif hin jee. Keessa haasawa inuma dhaggeeffachuu sitti hin dhiisu. Maaliif madaadha laal. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالله. جاب الربين يوني في ربي قفا كن دبتمي قيامة الربي قفا كن دبتمنان أكسي ولسنتو رجع الربين لا يزلقون بك بأبصارهم جاء إجانا كذي سلك إمسو بربادا برجي خيقاو أونو إيزاقا أونو إيزاقا جاء مالف جنة مدى دلال مدى ورته إدني مديز ربي نقول إنبو warra tooyinni shirkii jaalatee shirkiidhaan guutamee tooyida irraa akkasii madaa'ee tooyida dhaggeeffachuun dandeenyes rabbi nun godhini. Maaltu hafee laata ammas? Wanni jedhu hafee jechuun keessan hin oolamu. Hafee jira qotta. Sagantaa teenya ta 14ffaadhaa keessa walitti deebina. Hamma sagantaa sanii walitti deebinu. Hamma kana akka gaariin naa bilcheessaadha. Qabxii meeqa dubbate jahaadha. Guyyaa walitti dachaanu ni baaftanii beeka. Isiniif galaami. Akka gaarii jala deemaadha. Qophaa waa'ee isiniin jecha sa'aan nun dhiiftu hayi kaameraa duuba harka nutti ol qabanii sa'aan nutti deemaa jirti. Arraaf asumarra dhaabna sagantaa 14ffaa irratti hamma walitti deebinu. Atrukukum fi ri'aayatillah. Shahaadaa nuu godhi kalaamarraa booda onnee gannuu naqii haqiiqaa toohidaa. Salli wasallim alaa imaamil hudaa. آلي في صحابة ختم ستوحيدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنوتا برنوتا هدام سأبوتا وهدا ولنفوني أهمانا دلوتا المخايوتي هندا فرماتا المخايوتي هندا فرماتا.